manneen bulchiinsa magaalaa dambii doolloo sababa ibsaan hin jirreef midhaan daakkachuuf gara aanota deemaa jiraachuun barame. Tajajili ibsaa erga godina kellan kella wala magaalaa fi aanota irra badee turbe sadi kan lakkoofsisaa si yoo jiru yoto turti ammaa amma kana keessatti ti tajaajila ibsaan hojjetan ibsa no rakkoo keessa umman jira guchi magaalaa magala dan keessatti bishaan dhugaatii bishan mana hoji mukaa mana hojii si bila konkolaataa fi elektronisin tajaajila kennuu isun hawaasicha rakkoo guddaan gudang kun keessaayyuu rakkoon gama bishaan dhugaatii fi baabura midhaaniin hawaasa magaalaa dambii doolloo mudachaa jiru olaanaa ta'uun uummanni guraaramaa jira. Bishaan dhugaatii dhabuun maallaqaan namoota harreen fidanii gurguran irraa maallaqa qaaliin bitaa kan jiruu fi gama midhaan daakachuunis magaalota aanota isaanitti dhiyoo ta'an deemanii daakachaa akka jiran baramee jira. Yeroo ammaa hawaasichi midhaan daakachuuf baabura boba'aan hojjetu barbaachuuf baasii konkolaataaf baasee gara magaalaa Machaaraa deeme daaksifachaa jiraachuu kan himan jiraattonni baaburri boba'aa magaalaa dambi Doolloo keessa jiruu lama hawaasa sana hunda wal walga'uu dadhabuun hawaasicha soo qabu illee aga fi akaawwii nyaachaa akka jiruu dabaluun ibsanii jiru. Hooggantoonni waajjiraa ibsaa godinicha rakkoo kanaaf deebi'a tattamaa kennuu didduun. maqaa muka ibsaa tukukkufe jedhuun hojii waajjira irraa bobba'uu malee hawaasichaaf ibsaa fidanii rakkoo irra aaraa galfachiisuu akka hin dandeenye baramee jira. Kaaba Oromiyaa godina Walloo Aanaa daawii aarawaa keessatti waraanni faashistii PPP manneen namoota gubuun barame. Murni dararaa fi gidiraa ilmaan Oromoo Oromummaa isaanii yakkuun irratti raawwachuun dalagaa guyyaa godhatee Kaaba Oromiyaa godina Walloo Aanota adda addaa keessatti rakkoo jajjabduu uummata irraan ga'aa jira. Dheengaddaa Dooleessa 12,203 Gootin Walloo Aanaa daawwee Aarawaa Ganda buqqoo keessatti waraanni faajistii BP makaa waraana bilisummaa oromo nyaachiftu jedhuun manneen namoota hedduu gubanii jiru. Manneen gubatan kun qabeenya mana keessaa guutuu waliin yeroo ta'u, ree hoolaa jabbiiwwan akkasumas midhaan ar-dabaa dhibbaa 20 ol ta'u gubachuun jireenya hawaasichaa manca'ee jira. Warreen manni isaanii jalaa gubata keessaa muraanni usmaan mahammad Mahammadu usmaan Abbaa fi Ilmaan yoo ta'an, Ibrahima Yoosoo, Abduu, Doorii Sajid, Abduu fi haada hayaat kanneen jedhaman illee warreen miidhaan kun irraan ga'e keessaa tokkodha. warroonni diinaaf ulee ta'uun uummata nagaa irratti miidhaa geessisaa jiran abdoo mahammad Sajid, Abduu Qaadir I, Abdullaa Ahimad fi Huseen ibraahim kanneen jedhaman ta'uu odeessachi harka miidhaa

Gooticha waraana bilisummaa Oromootti makamaa jiru. Kaleessa Adoolessa 1312-23 Miseensi Raayyaa itti in Paayreetti tokko godina Arsii Bahaa Aanaa ajaa'ibuu irraa qabuun eegeen miidhachaa tokko rasaasa dhibba lama, Gumbii lamaa fi hidhannoota akka qabaachuun wabuu bira ga'ee jira. Waraanni Faashistii Pippii kun galuun ittiin fufuun Adoolessa 12,23 godina keelloon wal'aggaa Aanaa Gidaamii fi Gahoo Kebbe irraa. Miseensonni raajaa ittisa impaayireettii sadi qawwee keemii turkiiti akka dachaattuu lama rasaasa dhibba jaa fi hidhannoo sadi mooraa diinaa keessaa baasun mooraa qabsoo bilisummaa oromootti gabbisanii jiru. Kaleessaan dooleessa kudha sadi kumlaamaaf diidamii sadi godina gujii Litaa Aanaa bulee horaaganda gaalee Magaadaa irraa waraanni fi piija waraana bilisummaa oromoo wobbootti makamanii jiru. Isaan keessaa namni afur hidhannoo guutuudhaan yommuu ta'u. Gama meeshaaleen qawwee AKM Turkii afur boombii EFQ dhala nama rasaasa dhibba torba soddomii fi qumbii saddeet mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchanii jiru. Miseensonni waraana bilisiginaa duraanii kun sirnicha ganuun boottii makamutti gammaduun gocha badii armaan dura uummata Oromoo irratti raawwatanii fi dhiifama gaafatanii jiru.Tumura irratti silmaan Oromoo qawwee diinaa baatanii Impaayera Dulloomtuu Farra Oromummaa taatee tiksuuf hojjechaa jiran.

haala kanaanis yakka tokko toko male oromoo bulchiinsa magaalaa bulkin kutaa magaalaa gara gara irra kaba mo wajira polisi ana sa dafati kanen hidamar raku ham tuke sa jira chumbara me. akka hingaafanne dhorkamaa akkasumas namoota akka sumas ammoo as toko jechuun na dhabamsiisaa akka jiran hubatameera Mana hidhichaa keessatti namoonni tina mo niba inan hidamu irran lafti bultii dawamun wal rakke sa ibi adda darba adda adda tif sa Mana hidhichaa cak yeroo fedhan fedang gel gel gal gal dufani tota kan rebani fi warren kaan ammo fudani kan deman yoo tau hidhamtoota bakka biro irra fi dan ammo rebani butucun aci kesa kaani demu. dia mu hidam tonye konye ka ka kan dia badi tak kan kesa jiran tau मना मूर्ति तिदियातनी मूर्ति ओसो हिम फुरातिन दररा अरगा का जिरम मद्देन हि मनी जिरु दुआम बकोतु वल्ले साका बजमा इब्राहिम आदम इला चिसो निप सगदा दबिल सुमा ओरमो अबाउम बासेन दुति दलाना मा इरा कन हिनाफ ने तउस दुआम बकोतु वल्ले साका बजमा फी Kapsao oromo arti Ibrahim Adam wa ite da genye tiga kudada jadan. Arti Ibrahim Adam akuma welis tota sab tota oromo warra Adam Makani kara ada fi afani akka sumas rorro falma fi umanis damake akka Akakasa Turangkaisa Isatoko turang kesa isa toko. mulisuti arti Ibrahim Adam. Para kurasa ga shantai misad dedi tiba oromiyama harar iddu reisa jadamuti abba isa Adam sa aada isaa amiina abdullaahi sayyoo irraa dhalate ogummaa artiin kenna uumamaa kan qabu aartii ibraahim aadam magaalaa dirree dhawaatii hojii maxxansa muuziqaa oromoo yeroo eegalutti gara dirree dhawaa imalee wallisaa gameessa aartii shabboo waddoo waliin walqunnamuun shaakala muuziqaa akka eegalee fi bara 1985 tti albama isaa jalqabaa mana muuzikaa Inbitaa jedhamutti akka gadi lakkisee seenaan isaa ni mul'isa. Bara kudhan sagala sagaltamii takka yeroo mootummaan dargii kufee sirni mootummaan wayyaaane. Aangoo qabatuun Cunkursaa rorroo Uummata Oromoo irratti itti fufetti qabsaa'u Oromoo artii ibraahim Adam. Maatii isaa osoo hin callisin Ilmaan isaa haada irratti gatuun govootti makamee Godina bahaa jalatti naannawa fi gaara mul'ataatti ramadamee bilisummaa fi mirga saba isaa falmaa ture. bara 1998 keessa jireenya idileetti deebiin yaalu lusoohooroo fi haachuccaan uummata isaa irra gahu daran hammaatuun boqonnaa waan hin dhorkanneef ogummaa isaa qabsoo karaa aartiin itti fufe bara 2005 keessa yeroo ukkaamsaan jabaa ture sanatti sirba warraaqsaa kiilippii jalqabaatee oromummaa keenya irraanfanne tokkummaa dhabaan biyyaa baanee faffacaane jechuun weellise formaanni tokkummaan falmachuu qofa akka ta'e oromoof dhaamuun qabsoof kakaasaa ture. Sabboon qabsaawaa Oromoo artii ibraahim Adam ejjennaa fi jabina kaayyoo saba isaaf qabu irratti mootummaan wayyaanee qabee hidhuudhaan giddirsaa fi miidhaa irraan gahaa akka ture seenaan isaanii agarsiisa bilisummaa fi kabajamuu mirga uummata isaatiif qabsaawaa fi gatis itti baasaa kan ture qabsa'aa gameessee aartii Ibrahaem keessummaa waggootan shanan darban kana keessaa gargaarsaa fi wal'aansa gahaa tokko malee dhibee nerviitiin wal'aansoo qabaa erga tureen booda irraa bayyanaachuun dadhabuun dooleessa kudha sadi-qummiil 2.3 guyyaa kaleessaa magaalaa hararitti kan argamu hospitaala joogolaatti waan addunyaa kana irraa darbe arti ibraahim aadamaa abbaa ilmaan afurii yoo ta'u ilma dhiiraa tokkoo fi dubara sadii qaba. Adde bilisummaa oromoo oromu aba ondu ambo kotu kapsa wa gami wali gadda iti inda ibsata maatii fi fi ni fi waliigala gala oromoof jajjabin hawwa aadaan wal hawa wal iyyaafachuu wal bira dhaabbachuu fi yeroo dukuba wal bira dhaabbatanii wal naannachuun oromoo keessatti iddoo qabu akka hin la fi Da akka itti fufuu aba ondu amsa isa da bar wa anni kufa kapsa wa ufa inji kan umma ta